Poliitikii maal akka ta'aa jirtu naaf galuu dide. Bileen hojii hojjettuun hukumni kee akkasitti hin kaane. Hoteela akka bulchitu waan diddeef akkana taati. Kanaaf eeyyamuu wayyakaa. Hin ta'u ka. Haaromsuu jennaan tole jenna. Hoteela bulchuu eeyyamnee fi taanaan sirriin ta'u abbaa. Tole maaloo gooni wayyaree. Ati waan dandeessu hunda gooteetta. Amma tole jennaaniin itti caala. Harki abbaa koo yoo keessa jiraate hoo? Isaaf deebiinsaa waan beekamaadha. Garuu hagas mara abdiin godhatiin. Wantichi wanta abdii nama kuchisiisu ta'uu danda'a. Du'a abbaa manaa koo keessa harka qabaannaan garuu gatii harka isaa argachuu qaba. Ni amantaa? Eeyyee. Garuu yakkamaa ta'ee argamee jennaan ijoollee koo fuulduratti dhuftee hin qabiin. Baay'ee gaddu. Achiin geenyu jennee yaayaannu. Hin wayyuu? Waa'een bileenii fi waa'een abbaa ishee baay'ee bitaa namatti gala. Eenyu du'a abbaa manaa isaatti itti gaafatama abbaa isaa kan godhu? Waa'ee namichaa namni hunduu ni beeka. Dhugaa isaa garuu eenyumtu beekuu dhiisuu danda'a. Bilbila jabaa qabda? Jabaa. Mucaa dhukkubsatee ture jechuu keeti? Eeyyee. Kutaa odeeffannootii argachuu hin danda'a. Bileen waa'ee abbaa ishee kan nutti himte hundisaayyuu dhugaa yoo ta'e, bilbila jabaa irratti namoota wajjin hojjetan argachuu dandeenya jechuudha. Tole. Zawdee. Zawdee. Kana dhisaaquu dadhabdaa. Waaqa koo. Armee. Maal gochaa jirta? Atasii maal hojjetta? Ani immoo si arguufan dhufe. Garuu ati akka yaaddutti miti. Dhugaa miti kan hin jiru. Natti mi lafaa kaatee dhugaatii kanarraa baa turteere? Dhiifama ilma koo bakka hojiitti yeroo ulfaatan dabarsaa ture. Araada koo akkanaa fayyisuuf malee ani dhugaatii barbaadee miti. Gaafa callistuun tasgabboofti isiniin jenne ilaala akkatti seera ishee qabatte. Innuma hojii keessan xumurree sin immoo dhuftan. Maal? Namicha jeequ yoo ta'e nu taariineerra. Nuti kan dhufne lola duratti uumameef osoo hin taane abbaa keetiif. Maal? Zinnaa Gannana. Obbo Geetaachoo warquu ajjeesuudhaan waan shakkamteef to'annoo jala oolteerta. Hidhaa. Dogoggorteetta. Dubbachuu dhiisuu mirga qabda. Kana booda wanna dubbattus ta'e wanta gootu nuti mana murtiitti akka ragaatti itti fayyadamuu dandeenya. Ajjeesuudhaani sirii ani moo? Bileen akka dogoggoran itti himi. Itti himi malee dogoggora guddaa hojjechaa jiru. Wanti nuti himu tokkoyyuu hin jiru. Situ kana raawwachaa jira? Sidha kan kana raawwate. Akka ijoolleen koo abbaa malee hafaniif abbaa warraa koo gara jabinaan akka ajjeefamu gooteetta. Akkamitti waan akkanaa narratti raawwatta Bileen? Haati kee nagattee deemnaan kophaa koo si guddiseera. Kanan qabu hundaa'uu sii kenneera. Deebina naaf laatte kanaa Bileen.